Boontuu Oromoodhaa simboo sumirji hamarti jaalalaa narraa fudhu gaji, narraa fudhu gaji. Jaalala mi'ooftuu mi'ooftuu soranna soranna kottu wajji. Inni ka silkii laaqutti sammuun isaa silkii jala kuttee busy ta'e kanaam yaada. Dhiqanne. Harka abbaa ajjeesan agarree. Kasaaraa bira irratti kasaaraa fitti ni ta'uuf malee silaa qaxxeen fuula kana irratti itti gad cafaqaa silkuma tanaa. Dalaguma ta'e haa. Awo sa'a meeqa sa'a kun? Boo! Awo! Awo! Awo kayi lafa. Maalo. Awo sa'a meeqa barkaa takka waaree. Maali duuba suuta mana dhoytu sa? Awo suutuman si dhaye kaa ammaan tana sa'a meeqa. Saahibii onnee nu kuttee maal taate haa? Awo sa'a 6f deemnaa kayi mee lafaa Akka huccuu. malee nu gootu maal taate suuta kan lafaa hin jettu maal taate? Awo kayi mee awo kaanee waa laallanna qoonqoonuu nu fixxeeti sa'a meeqa bar sa'a 6f deemna. Qaatara buli. Awo kayi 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 no. Awo kayi lafaa anoo. Aisha kanaa fudhatuu hin danda'u. Kayi mee anoo no. Saahibii kaftaane qaatara buli. Ay mucaa bar saamee bar orraati bar saamee kaa. Aa kottu mee hojii qoonqoo laallannaa kottu. Ayyanu as saahibii. Ayyee kottu. Deem deem deem. Awwatitti. Ayyee ayyee ayyee. Kophee kana maaltu irra deemee jira? Kophee aanni gosa gosaasa. Faashina fayyadamuu eegalte. Istaayila na fakkaata. Way saahiba kiyya. Barate. Istaayila. Akkuma feetedha baratiin kun. Istaayila bara istaayila. Kophee halkan namaan duuba irra deemaa kun kopheen fuula guuti. Aboo hidhaa akkanii kamnatti takaattakin hin yaasi gaa. Waanuma taate sa. Ammaan tana karaa cufaase. Ammaan tana karaa mana keenyaa kanallee achi deemne kan mana keenyaa kanallee cinqi qaban amma mana keenyallee achi dhaquun fadhu yaa fi qoonqoo amma silaa. Ayyee saahibii gaa manuma keenya achi ilaallee karaa mana keenya kana achi ilaallee waa laallanna. Karaa mana keessanii kanaa waan dhabamanii ayyee. Yoo nama nama isaa kan laallee nama laallannaa deemna. Ayyee bakka nu as mana keessan dhayina. Ayyee nu Argannus dhabnus nasiiba. Rabbii godhe gaa silaa maal godha. Ooluu sa'a malee deddeemnee deemnee. Way. Haa saahibii ulaan qulfiidha maal musa? Qulfiidha akkamee dhugattu. Maal qoy? Huccuu kutan isa? Huccuu miicanii kutaniin saala. Nuuttu sa'a malee deddeemaa dhufee bara amma sa'a Maal maal isin zakkaan qannatanii qoy ulaa qulloftee nama deemaa. Aboo kootu ammaan sana ulaa yoo qulloffii taatellee ulaa hunda irra deemi ilaali haga kushiinaa ta'uuf gahutti ni fattashinaati. Qoonqoon nu jira. Qoonqoo maaluma fattashuu irraa baafna maal taasisa? Kootu. Seenu qosta. Tunis qolloffi. Ima tunis qolloffiidha. Mee deemaa deem. Mee kushiinaa sana keessa waa laallannaa kottu mee? Ayyee. Kootu. Istii keessa waa laallannaa deem. Ayyee nuu ilaali. Kopheen ilaalaa. Tanaa waa qaban saa. Haa tanaa waa qaban. Ee ni qabdi ni qabdi ni qabdi. Ni qabdi eegu. Sanuu isku. Haa isku kana nu hambisan. Aboo nu hambisanii as fidi nu saamalee deemaa dhufe waan hafe waan gubbaa gad dhufe hin jedhanii fudhatan as kaas. As kaas tanuma nyaanna. Haganuma nyaannaafi. Haa. Kaaso. Maali? Isiin wala deemtiisa. Maali? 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 Ni maraatte. Maali saahibi? Distii akkam godhe fuulaa hin dhiqanne. Haa harka abbaa ajjeesan agarree. Harki abbaa ajjeesuu baatu hin nyaattu hin nyaattu. Gororaa si qe'ee asii dhaabbatu kana gurra si seene kana. Haa jirtii nu dhiisi gaa. Aboo achi deemte wayi akkamitti harka dhiqatin osoo fuula dhiqatin afaan lulukatin waa takka. Ish sammuu wal sin dalaydu. Boo sammuu wal sin dalaydu. Hin nyaattu hanga dhiqattutti. Hoo gattaa dhiqannee nyaanna. Dhiqannee nyaanna gattaa. Ayyee mee kottaa. Osoo hin dhiqanne nyaata nyaattaa. Qoy maaluma teessa kun. Qulqullina eeggattanuma amma hirriba. Fuulas dhiqadhu. Fuula dhiqadhu. Ee gororaa sirreeraa dhooncaa. Dhooncaa. Haa saahibi ati kalman na faarsaa ol taata. Ayyee oo na buuse. Buufadhu waa deemi. Suuta gabaa bishaan irratti hin facaasini. Oo nurraa os. Sanuu akkas saffisaan dhiqattaa. Alaa yaa afaan alaatti nu nyaachisuu deemta afaan bulee. Ish. As fuudhime. Mee haaga. As baase. Nyaadhu. Nuu hooganaa. Maalo. Huma huma huma. Boo bishaan nuu kana soo saahibiin nurratti gadi naqin baa. Maal teessa? Maalo. Ana keessaan dhugu goon. Maalo. Kun tana maankaa tokko eessatti hin argisa. Maankaa tokko eessatti hin argini na kookkadhaani. Alhamdulillah. Ah. Maali? Maali saahibi? Maaliif akkana dalayda? Akkamitti akkana dalayda? Ati maangaa maal godhuuf? Nyaanni garaa kan nun geenye maankaa shiinnaan akkoo akkana jeeti nuu fide akkamitti osoo shiinnaan dilli kun keessa jiru akkamitti akkana goota? Awanumarraa osmee saahibi distiin qaala ittiin dhageenye. Ii. Huccuu irraa baasu deemta distii. Huccuu maaliif irraa baasaa kookkanneen nyaanna waan takka kee. So akkamitti bishaan Distiin ati kaansii irraa baaftu hin jirtu. bishaan itti dhiqatte bishaan. Naa tulu. Distii kaansii irraa baasu maal? Awanumarraa adiisi tanteeti nyaattee kuufte kana booda quufnaanu itti dhiqatte beelaan ni jira hin quufne bar. Ah, aw saahiba kiyya waan akkana seere haa. Ayyee bakka ati qarshii meeqa harkaa qabda sama mallaqa isaa sanirraa? Aw maallaqa takka 200 takka illee bishaan qaba. Ah, qarshii 200. Bakka san bakka booduma jimaan bitanna. An bakka adeemetin konkolaataa firraa. Saahiba kiyya tokko bira gamana achi Hayyee dhaqee. gaafas hayyee saahibii jimamaan nu bitan nu eegaa deema. Hayyee bakka tillee. Wala garra gaa inshallah. Siif hin bilbilaa. Hayyee dawwali gaa. Hayyee. Hin badin hin badin. Hayyee hayyee hayyee. Akkami saahibii? Mirqaana. Fayyaadha. Maaliif jirta? Haa maaliif jirte teeti har'a ta biraa takkatti jira. Ta biraa ta akkam? Wayin siimete. Haa. Haa miyyoo. Uuy miyyoo dhaabime. Laaqana nyaatte. Laaqana nyaadde gaa laaqana nyaadde ta laaqana miti hin jirtu. Har'a Oo natti hirtiree ta laaqanaati. Ta maalittu si jira immoo? Har'a michaa miyyoo laalmela. Mee Yoo buskuta fakkaatu tokko garte. Suuruma sii kana laal. buskuta Geegaa hin farqan tursiisiniiti. buskuta fakkaatte? Eega. Ta dinnichaa fakkaattu. Wayi buskuta. Ati waa'ee miyyoo tana keessaa hin baatu bargitee hunda. Yaa'u waa garaa nan jirani oliitii asirra olii dhadhellee asirra taa'u hin tolu. Maali qoy amma hirribaa kaate? Amma hirribaa kee qoonqoon na jira bar. Haa. Haa nagaa baasuufi. Nagaa nagaa. Nagaan. Mee waan san fidi mee waan dhugan kana laal faantaa diimaa kana. Boo faantaa diimaan siin jee ogun maal ta'e silkii dhiisii lafatti haasa'e egaa maal taate. Haa faantaa diimaa jedhe. Wanni hundi diimaadha faantaa diimaa jedhe baasi maal taate? Haa. Maal yoo kana jedhu. Ati silkii naggadda moo dalagaa naggadda? Hoo. Oo silkii dhiisii deebisaa nuu kanne ogun maal ta'e si jaarsi kana. Qo'ee ati qo'ee ati meeqan itti kanneen meeqan haa deebisuu deema. Irratti ta'e. Faantaan meeqa? Obboleessa. Faantaan meeqa? Faantaan. Gizee waa namarraa bitatanii maallaqa sitti kannanii ol sii deebisanii. Egaa itti namaa isaanii. 200 natti hin kennine. Haa maal taate haa qarshii dhibba takkan si kanne maal Haa taate? as kan itti deemne atu. Dalaguma ta'e haa haa. Atu kuduraa deema. Anatti miti haa haqa namaa ani ni sodaadhan. Haa deema kan namaa maal sodaattaa miti. Haa. Yaa ati silkii irratti galte silaa. Silkii malee anumaa as taa'u kanallee na argutti hin jirtu. Haa wanti miyyoo mucaa barna miyyoo dhaan sayin. Awo miyyoo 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 nurraa deessi. Bakka aan deemeeti laaqana nyaata. Deem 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 deem. Beelaan na jira. Deem deem. Waa nyaadu laalladhee sin dhufa. Haa laala dhufsii tabeelaa isaan tabeelaa nutti hin jirtu. Inni ka silkii laaqutti sammuun isaa silkii jala kuttee biizii ta'e kanaam yaadaan. Yooni nan amma itti dhaqee isa shawwadee dukkaan ilma isaa sani har'a nyaadhee quufee ofirraa achi hin deemin ni arga'oo. Gizee namaa roobuu ka'e bara akkanuma. Ammaan tana isa bira dhaqee gartee achii quufee dhufa har'aan tanaa itti. Sirbaalaan dhaggeeffatta turte. Sirriitti dhaggeeffadha. Sirba keessattuu wantoota duraanii nama jajjaboo duraanii kan barreessuu hin danda'a. Hin jaalladha. Dhaggeeffattaa sirriitti dhaggeeffata dardarummaa. Muuziqaan dhaggeeffadhu muuziqaa osoo hin ta'in jecha isaanii dhaggeeffadha. Isin ijoolleen ammaa qulqullina sana dhaggeeffattan. Oo saahibii. Nagaami. Mirqaan. Hoo jimaa kana achi naa kaayime. Maangoon nirti. Ha? Maangoo? Ee maangoo koddaa. Naa kennime. Maangoo koddaa takkaa fi pop. Dafi gaa. Uy. Haa maaluma isaa. Tisitaan hin jiru. Tisitaan hin jiru. Ananaas dhume. Ananaas dhume. Ayyee wanti ippoo kaa ippoon tokko bira naa kaa. Haa ippoo maal jetti si. Dafi kan ofi dire. Awwa. Aboo dhoon. Kana narraa deebisi quufe. Awwa. Mee bishaan tokko naa kenni. Waa bishaan nu kan si bira kana fudhadhu. Awwa nuu kenni kaa yaada. Fudhadhu fudhadhu. Ay hoo. Ay hoo dhoon. Jimaa san bira naa kaa'e. Awwa loobsii takkan bitadhee as deebi'ee. Yaaya. Ay magaalaatti beetiin loobsii bitadhee dhufa. Yaaya. Ay. Sirboota dur kana haayitaan kan jiru sun amma nimoorii ta'e osoo haayitaa Adamaan Hadiisee Ali Birraa Eleemoo Maammaa Shoebi mana fa'aa itti kaattee jaartii si jalaa sokkite. Manguddoo amma nama ammaa erguun haayita san itti barattee yoo inni soddaa teesse nagaan si jala qajeelchan. Manguddoodha jarri. Itti bantee tuma itti deemtee Manguddoodha. Booda sirbi dhume lafaa kana warra nagaa sinaa godhu jechuu qaban. Haadha bakka achumatti fixatanii araarris achuma keessa jira. Hanqinni keessa ta'e wal dhabaa ilkee fi arrabni wal dha'uu yoomsan achuma keessa jira. Ganti maatiin illee maatii kabaja maatiillee dogoggora ilmi maatii dogoggora illee achuma keessa jira. Awo. Boy, saahiba. Hai, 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 hai. Ati hagammaa silkuma jirta? Ay laaqana nyaatte? Uuy, mee fidi silkii tana gisa akkaniin dawwaladhaani. Aa na dhiisi gaama isaa akkanaa dhufe akkam deddeemsee? Awon akka inni itti naajame bilbiladheen itti Aa kenna. bicha gista gista bichaan deebisa. Gifta akka maal na qoy rakkoon an baaftu silkii Barreeffamaan haala abbaduu wanni dhambanee si kenna si boo maaluma ta'e inni? Awo as kenni mee. Oo maaluma ta'e isa. Dawwaleeni amman sii fidaa bar maal taate? Way. Aa kun kanuma akkamisi? Aa iddumatti Ay. Soo kiyyaaree hunda naa kan maaliin kan deebise? Aangoo ibboo meeqan kan deebise? Ay. Aa qoy inni sun eenyu itti jechuudha. Erga gisanii hin deebine. Osoo jimaa bareedaa kana na bira dhiisee deeme. Yoo inni hafillee yoo jimaan isaa kan jira kanuma qamaa miti. Saruu eenyu inni akkanaati soo ol jeetu laale fuuluma keessaa. Yoos abbaa fedhe haa ta'u jimaan kunu waan inni nyaachisan irraa ol ga'a. Jimaa Waa dhibba meeqaa fakkaata. Rabbi haa hambisuu jimaa kana qabaanaati. Ay, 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 ay. Ay. Way, way. Ish. Eenyu namni akkanaa kana waa? Aa nama caalaa. Waa maaluma si. Silkii silkii jedhin deddeema maali isaa tanaan illee waa barreessa. Ichi. Waa maaliin gurguradhaa osoo. Awa sila arge kana uuma kana na godhe kana irra sila arge. Qoy eenyudha silkii tanaan naatee bara. Silkii anillee sa'a namni wanni naa jiru seetiin silkii laaku jiru silkii tanaan naa ta'e maali wanni jira. Awa silkii tanaatu ilaal. Awo maal taate silkiin maal seetti way? Qarshi takka naasoo inni waan takka bilbilee kaardii ta'e takka keessaa si jalaan irra Awoo jiru. sii tate Maal jee. taate? Ee silkiin naa jette silkii hagaan sirraa Aa, fuudhee ati gabbatti fiifuu kana yoo waan keessaa qabdu hisaaba beektee olaalladhu saa ammaa qar takka naasoo inni. Aa kunuu garaa nu uwwiseet illee nama saa. Akkamitti silkiin naa ta'e si akkamitti silkiin namaatti anuma jirta gaa silkii kan sirraa fuudhee deeminai. Akkamitti waan akkanaa haasoyta? Dhagahi boo tokkootu jimaa akkan taamee tokko garaabaa wal qabee fideeti. Harunoo gaa silkii jedhan namatti barreessu jira. Tanallee biyyoo biyyoo maaliin jaamititti tana isii haa darbu. Ah. Isittiin barreessu jiraafi isa fuula keessa ol jeetu kanuma akkamii ilaal. Hoggaan jimaa laalu jimaan garaa godhe daa'imni ganaan maaliif akka ture jeetin eega. Inni kutachi. Maangoo fudhatee Hangise maduraatu maaliin siin jee? garuu dhisumaa jettu waa xiqqoo fudhatee. Uumamaan jenne silkiin tu silkii tana dhiis mucaa silkii tana dhiisi jeetuma sittii mutti hin jiru. Har'a bar miyyoo takka takka haaraa takka tokko malee na godhe. Miyyoo maal boo hogga takka deebisaan qarshii 55 namaa deebi'u jirtu qarshii 155 namaa deebi. Kalee buusun akkasiisi. Akkas eega ati maal taate bararraan tana sirriin jirtu dalagaa silkiin adda adda yeroo silkiidhaa kenneef adda. Dalagaanis yeroon isii adda. Dukkaana keessa teessee silkii laayitee sammuu uffaa waltee ifin kasaarsin. Amma silaan illee sin gargaara ture an kiishni kiyya ififuu ka gargaarani. Haa rakkoon qabu deessi bara. Bara waa guddoon fudhanne maanguma takkaasi maal maal qonnee fudhate. Hayyee haa bakka deeme bakka waan. Haa sun garuu. Rabbi bakka si haa buusu. Maangoo tanteetillee rabbi bakka si haa buusu an deeme. Ni deemta. Nin deeme. Ayyee ayyee. Chaawu nagatti. Haa kun ganamaan dhufee oowwuu nu keessa qabe boo. Ah. Kunillee silkii darbamtu silaa wallaahi. Atin miskiinoo turan. Kasaaraa bira irratti kasaaraa fitiin ta'uuf malee silaa qatiin fuula kana irratti itti gad cafa qaba silkuma kanaa. Maaliin dalagadhee dalagaa dhiyyeessa ta'a. Kasaaraa irratti taatiif malee wallaahi silaa. Garuu immoo gana akka gartee silkiidhaaf hin shawwatan. Dhiisuuf fira bakka dhiisuun qaba namni takka ta'e. Hallayyaa seentu sunillee. Gana hallayyaa seentu akka jalaan kaasu jalaan qabdu takkitti. Dalagaa tiyya malee. Karraa kana akkam ta'e.